Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala kootii kan taatamaatti keessanuu nagaa rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkabsaa kana geessan ana obboleettiin keessan nagaa guutuurraa faa qaba nageenya nuuf kee ture isin birallee haa jiraatu isin jecha namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like gochuudhaan maatii keenyatti dabalama kan maatii koo turtan immoo hanga yoonaa yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isin jechuu jaaladhaa deebi'ee dhufee jira. Akkuma jalqaba irratti argitan kana jechuudha har'a waan guddaa waan sirriitti barumsa isiniif ta'uu danda'u akkasumas immoo namoonni miidiyaa kana fayyadaman hundumtuyyuu dhugaa irratti hundaa'anii akkasumas immoo hundumtuu parsantii dhibbatti waan dhugaa ta'e irraa dubbatan jettanii akkasiin tasuma hin dogongorre sababaan barbaadeef jechuudha maaliif walumaa galatti miidiyaan hundi soba dubbata jechuu koo miti kan dhugaa irratti hundaa'ee dubbatullee ni jira kan immoo akkuma walii galaatti soballee dhugaa fakkeessee dubbatu saba jiru jechuudha. Innis maalidha waa'ee qurunfudii kana jechuudha yeroo baay'ee ijoolleen jechuudha miidiyaa kanarratti asiifachi oofanii maqaawwan garaagaraa kennuuf jechuudha garii mataa dheeressa jedhu garii waan akkasii jedhu gariin akkas jedhu waan baay'ee jechuudha har'a garuu waan barumsa guddaa namaaf kennu waan guddaa tokko waan irraa hubadheef jechuudha maaliif na bukkeetti waan ta'e ija koon arge jechuudha narratti illee ta'uu baatu manuma kana keessatti waan ta'e waan arge sababa ta'eef jechuudha. Namoonni baay'een tibba darbin daamu odeeffannoo akkasii kana qurunfudiin nama da'umsa dhabe yookaas immoo nama dhala hin arganne daa'ima ni kennaaf waan jedhu odeeffannoo adda addaa dhagaa ture jechuudha. Haa ta'u malee ijoolleen tokko immoo jirtanii ijoolleen maaliif fakkeenyaaf amma yeroo baay'ee wanti gaafii natti ta'u jechuudha miidiyaa irratti keessattuu TikTok irratti jechuudha. Namni yoo waanuma tokko silaa fiiltara wanti sun hundumti isaa fiiltara nama sana duuba deebitanii yoo ilaaltanii namni sun akka achirratti qaamaan agarsiisan miti jechuudha. Maaliif jechuun namoota tokko jechuudha namni yoo mataa akkas gadhiisee as dhufee maalni si dheeratee mataa kee maalitti gootee fuula kee maal dibattee borcii maaliin ofirraa balleessitee daallee maaliin baas maali kun hundumtuu gaafa biyya keessa jirtan gaafa biyya keenya keessaadhaaf abbaa keenya bira jiru yookaas immoo wal magaalatti biyya keessa gaafa jiru wantoota akkasii qorachuuf yookaan wantoota akkasii barbaachaaf immoo hojjennee maallaqa arganneetti of jijjiirra jennee biyyaa baanne. Tikkuma namni waan tokko waan haaraa tokko jechuudha waan haaraa miti uumama rabbiiti kusi jammar jechuudha amma namni haa dibatus yaa filatus mata rifeensa isaa jechuudha rifeensa kee maal dibattee akkamiin si dheeratee maaltu nama na gaafachiise maaliif namni sun dhugumatti jechuudha rifeensi isaa suni uumamaan kan kennameef ta'uu danda'a akkasumas immoo fuulli nama sanaa nutsuu ta'ee kan immoo akkasuma yoo finnisawwan adda addaa qabe uumama wanti sun maaliif fuulli kan koo dirqama nama kamiin wal fakkaachuun qabu maaliif waaqayyoon nama kamiyyuu jechuudha isa magaala adii diimaa godhee guumee beekee gargar baasee uumame kanaaf uumama waaqayyoon nu kenna irratti boonuu qabna moo ofii keenya irratti of taane jechuudha kan rabbiin nuuf kenna irratti eenyuun olitti akka caallu maaliif qabeenyi kan rabbiin nuuf kenne kuni eenyuun olitti koo si qofa waan ilaallatuuf si qofa waan madaaluuf si kenne kennaa rabbii sababa ta'eef jechuudha. Kanaaf iyyuu wantoota akkasii jechuudha namoota baay'ee duwwanne maal dibattee maal akkas gootee jennee osoo gaafachuu baay'ee maaliif deemee miidhaa nutti fida namni suni gaafii isin gaafattan sana maal isin jedha tokkoffaatti miidiyaa guddifachuu lammaffaatti beekamtii argachuudhaaf waan akkasiin godhadhee waan akkasiin godhee akkas godhii fayyadan isin jedha doktoriin tokkoon qorannoo tokko malee jechuudha achi ka'ee fidee itti fayyadamtaa. Namni sun tarii dhugaatti fayyadamuu isaa wanta itti beektu hin jiru itti fayyadamee asiin jedha malee bira jiraattee nagarre achi kaatanii fiddanii tooniyyuu namni sun akka inni isin hin jedhetti fiddanii waan kamiyyuu jechuudha keessa keessanitti fudhattu achi kaatanii dhukkubawwan adda addaatiif saaxilamtanii kaza achi namni sun gaafa sana dhufee waasiitti isin hin ta'u namni sun dhufee gaafa sana mana yaalaa isin hin geessu maallaqa tokko isin hin gargaaru jechuudha. Haa ta'u malee ani walumaa galatti jechuudha namoota baay'ee fakkeenyaaf akka abaluuti jechuudha. Maaliif miila lama qabaataniidhaaf muka lama hin koranii jedhu mammaaksa mitiire kanaaf namni jechuudha dirqama nama sana ta'uu hin qabdan akka keessanitti jiraadha malee akka abaluuti jechuudha maaliif isin ikkoo jechuudha waan qabdan sana waan waaqayyoon isinii kenne sanarratti ofiitti hin boontan yoo ta'e isaan keessa keessanitti gammachuun qabda yoo ta'e jechuudha kan nama sanarratti ilaaltanii yoomiyyuu fakkeenya nama sanaan deemaa fakkeenya nama sanaan fakkaachuu qaba yoo ta'an tasuma hin ta'u maaliif waaqayyoollee beekee gargar nama uuma waan ta'eef jechuudha. Tasuma nama sana ta'uu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha ani waan kanarratti maafan gadi fakeenyaan bal'inaan dubbachuu barbaade jechuudha.
qurfuliin kun dhala nu kennaa jechuudha jedhanii waan ala siniif kennaa itti fayyadamaa jechaa turan ijoollee baay'een jechuudha. Ijoolleen isarratti komii kaasisan illee hin jirtanii. Ijoollee baay'een immoo itti fayyadameera warri jettanis hin jirtanii. Kanaaf maaliinis ani barumsa akkasinii ta'utti akkasumas immoo waan ofii argerra waan akka hubatta maaliin barbaade jechuudha. Mucayyoon mana kanaa jechuudha. Mucayyumti mana nan hojjedhu kanaa kaadhima turte. Kaadhima turte haa ta'u malee hin beektan warri adiin kuni akka aadaa biyya keenyaatti wanti tokko wanti isaan dhiphisu hin jiru waan ta'eef jechuudha. Akkuma kaadhimamanii abbaa manaa ishee yookaan akka ishee kaadhimate isaa wajjiniin mana isaanii torbee hin bulti. Asillee dhufee hin bulaa achillee deemtee hin bulti waan akkanaa kun isin birallee jira jedhee sababa yaadu jechuudha. Kanaaf hin dhufa waan ta'eef yeroo baay'ee jechuudha. Amma dheengaddaa hin cannaqamti hin dhiphatti. Ganaan wayyo jechuudha waggaa lama barattuu waggaa lammaffaati yuunivarsiitii waggaa lamatu isheefa jechuudha. Kaza hin cannaqamti maal taateen jedheen kaza akkasitti fireedii konnatti dhufuu dideenaan jette. Maaliif hin jedheen ani sumayyuu waan akka sanaa akka haaraa natti ta'e afaan baafattee dhuguma jecha gaafa kan dhaga'uu fi afaan baafattee waan akkanaati jira naan jechuu isheetti nan rifadhe jechuudha. Akkasii naan jette mucayyitti nama baay'ee walitti dhufnaa jechuudha. Akkasitti gadi fageenya natti haasofti ittillee ni naasaa baay'ee nama gaadisaa taate jechuudha. Kaza maal cannaqamtaree kun ikko seerasi kadhatee miila qabee ko amma morma qabee amma miilatitti warqisitti useemi kan si kaadhimate maal rakkoo qabaree abbaa manaa keessarraa isla maal rakkoo qabaree jedhe jammar ganaa ammoo kun mana sirreessaatti miti jedheen manallee asuma mana kan abbaa ishee ijaaree jira walirratti fooqeen tirfii waan jiruuf achi keessa jiraachuuf jechuudha. Si sirreessaatti turan jechuudha. Gizee tokko gizee dhufan amma sargii godhatanitti iyyuu achi keessa buluuf jechuudha. Kanaaf sila sirreeffataa akkamiin teessa maal rakkoo qabaree jedhe tasuma ta'uun qabu jette. Itti mikaadha keetittiin jedheen hin beekti islaamaa akka feesibirata akka as bulu hin beekti waan ta'eef itti himiin jedheen dhugaan isin jedha jechuudha. Maaliif barumsa isinii taafan malee mistira namaa gabbaasuu barbaade miti. Maaliif dhaxxee itti himtii miti dhaxxeetinii intini qurunfudii fiddee bishaanitti naqxee akkumatti ammaartee fiddee bishaanitti naqxee kaza bishaan sana wajjuma naqxee gaazirra keessee danfistee maal fakkaata isin jedhe ilaal bifa isaa jijjiirratee jechuudha. Danfee bakka maal jedhe isin himaree koffii jechuudha buna yeroo sirritti taa'ee tooni jechuudha. Taragaggee ka'ee jala calalamee jechuudha gubbaatti qarraree bunni furdaan gaafa buusan halluu isaa akkatti jijjiiramu akkatti bareedu akkas fakkaata kan isheen dhuddeessu jechuudha. Maaliif walakkaan burcuqqoo keessatti hafeera waan ta'eef battala sanatti natu qaqqabee jechuudha. Kaza dhuddee ilaal sakandiin kennineef kan lafaan ishee dhayachitte jechuudha. In kufte koshinaa keessatti sinii galee koshinaa keessatti kufte. Kanaaf gaafa haati kaattee dhuftu maalidha naan jettee ittiin agarsiise. Kunoo kana dhuguun wal filaa danfisaa turte waan isheen taate hin beekne. Ani immoo harkaan hin qabne. Wanti immoo gaarummaa naaf ta'e harkaan hin qabne ani. In kuftee dhaqee itti waame malee hin qabne. Maaliif nan beeka yeroo baay'ee wanti kun akkasii harkaan hin tuqinaa namni hosin bukkeetti namni isaanii waa tokko ta'e boruu gaafa mana yaalaa geeffaman harki keessa irratti mul'achuu danda'a waan jedhaniif jechuudha. Sun immoo sammuu koo keessa na jira jechuudha. Kazaa achi fidanii mana yaalaa geessanii maaliif isin jedha ka amma xiqqishuu ishee tarafsiise waaqayyo waan bira jiruuf jechuu hin dandeessan. Namni tokko dhala fide jedha kan gariin immoo kunoo garaa baasa. Agartanii ani walumaa galatti kuni ani seena nama biraa yookaan mistira nama biraa isin irraa dubbachuu barbaade sun taane fakkeenya isiniif haa ta'u fanan. Ani amma yeroo baay'ee jechuudha maaliif gizee tokko jechuudha aannan faana waan tokko firee lama firee tokko isheeyyuu nama fayyadama jechuudha. Amma dhiisee randaa'u tureera ergan dhiisee jechuudha. Garuu hamuuti sun iyyuu baay'ee nama hubdi guyyaadhaan ta'ee jennaan jechuudha. Guyyaadhaan itti fayyadamtan jennaan jechuudha. Kanaaf kan inni faayidaa qaba jedhu mee sarchi godha laala Google irratti jechuudha. Akkuma nani dubbise kan sarchi godha laala nagartan. Kan inni jedhu faayidaan inni himu faayidaa biraati. Warri qoratee saayinsii irra ga'e iyyuu jechuudha. Qoratanii warri irra ga'an iyyuu faayidaan isaa kan biraati malee faayidaa kanaaf hin jedhu. Faayidaa biraatiif ni oola. Kan inni gaheen inni qabu gahee biraati malee gahee kan kanaaf miti jechuudha. Miidhaa malee faayidaan qabu akka kanatti jechuudha. Kanaan mucayyoo sun waaqa ishee baasa jiru taraafteerti. Kanaafuu namoonni baay'een jechuudha miidiyaa haarratti jechuudha. Keessattuu ijoolleen haaraa taatanii dhuftan jechuudha. Nan arga yeroo baay'ee jechuudha koomentii jala immoo dhaqeen dubbisa. Bakka akkanaanii nama sana koomentii isaa gaafa argee manaanii jechuudha. Nama akkasitti koomentii mana namaa jala deemee barreessu sana gaafa argee mana isaa dhaqee ilaalan immoo eenyu akka ta'e nama sana nu badda jechuudha.
ijoollee haaraa jiru ijoolleen haaraa tokko jechuudha. Bakka akkuma dhufaniin bifallee jijjiirrachuu waa hundayyuu jijjiiruu kan barbaadan jechuudha. Suni soba. Uumamni kan rabbiiti. Kan rabbi namaaf kenne hin jijjiirramu tasumayyuu jechuudha. Kanaaf ijoollee baay'ee dogoggora guddaa hin dalagina. Hin dogoggorta yeroo baay'ee jechuudha. Wantoota akkasiitirraa qusannoo dhugaan isin jedha. Of qusannoo godha. Maaliif boru miidhamtanii namni dhufee bakka keessa sana isiniif miidhamu hin jiru jechuudha. Kanaaf waanuma agartan galtanii maaliif akka balu maafan akkasi godhe. Uffata illee sa'aatiitti uffata namarratti argitan eessa bitta jettanii nama gaafatta. Maafan nama gaafadha uffata sana barbaadanii suuqii dhattanii gaafattanii hin bittanii. Waan isin jedhu akka abaluu dhiisaa wanta akkasii duubatti nama hambisa akka keessanitti jiraadha. Maaliif of ta'aa jiraadha wanti kamiyyuu wanti isin of harkaa qabdan dirqama akka gwaddanyaan kan keessan uffata sana bitteef isinis immoo fakkeenya uffata sanaa bituu hin qabdan. Gwaddanyaan kan keessan caamma tokko bitteedha fakkeenya caamma sanaa bituu hin qabdan. Maaliif anillee ilaalcha sammuu koo qaba waan ta'eef kan sammuu koo na ajaja bitachuu kan keessi koo na fedhe bitachuu kan keessi koo na fedhe sana fakkeenya keessi koo na ajaja sana fidu malee fakkeenya namaa miti. Kanaaf wantoota akkasii duubatti isin hambisa namaa gadi isin taasisa waan qabdan irratti waaqayyoo galateeffattanii waan qabdan irratti bakka keessa keessan gammachiistanii jiraattan taanan dhugumaan isin jedha osuma nama fakkaatna jettanii fiigidanu macarrashaan keessa lafa ta'a inni kuftan. Kanaaf wanta akkasii immoo duubatti nama hambisa nama kuffisallee jechuudha. Kanaaf of eeggannoo akkasii sirriitti of eeggannoo godhaadha wantoota akkasiitirraa isin jechuu barbaada. Baay'ee nama miidha wanta akkasii suni. Barumsa isiniif ta'a jedheen fakkeenya nama biraa fidee isiniif qooduun jechuudha akkuma hiccitiidha. Kun garuu hiccitiidha. Hiccitii nama tokko fidee isiniif qooduun fakkeenya keessattuu ijoolleen teenya waan akkanaa dalagaa jiran baay'ee saba jiraniif barumsa isiniif haa ta'u kanan jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha ijoollee baay'een akkasitti galtanii abaluu maal dibatee abaluu anis akkasan gochuu qaba akkanan godha. Bara kana keessa bara dhugaan isin jedha maaliin daallee kee baafattee akkasin godha. Dhugaan isin jedha inni dhaga'een hin jirtan tiiktook irratti garuu waan sana jechuudha. Afaan jaraati afaan warra soddaatiin dubbatamaa ture. Namni ani dhugaan isin uumama rabbi isaa kenne irratti dabalachuuf qaama isaa babbaqaqsee opereeshinii ta'ee ganaa saarjarii hojjisiifate dhugaan isin jedha kunillee dhugaan waaqan wallaansoo wal qabuudha dhugaa waaqan jechuudha daangaa darbee nama daangaa darbuudha kun uumama rabbiin naa kenne akkamittaan uumama kan caalaa ani waaqayyoon an caalaa akkamittaan uumama inni naa kenne irratti kan biraa dabalachuudhaaf maallaqa baasa dhugaan isin jedha baay'ee tokko jechuudha ijoollee baay'een dogoggora guddaa keessa galtu waan akka kan kana lafarratti osoo hin taane mana keessan galgalaat irratti dhiibbaa guddaa isin irratti fida maaliif mana darabaa jirtan lafti nuti har'a jirru darabaadha jireenya dachee tanaa jireenya darabaati boru gattanii ni sokkitan garuu bakka sanatti maaliif waaqayyoodha wallaansoo wal qabu akkasumas immoo waaqa walitti akka bu'aa turtan akka walitti bu'aa turtan beekati har'uma osoo bakka sana hin gahin waan kana dura dalagdan irratti iyyuu cubbuu keessanii maddaa waaqayyoodhaaf dhiifama nu godhe jedhanii araara kadhadhaa. Dhugaan isin jedha namoonni waan akkasii yaada akkasii sammuu keessan keessatti seefii gootanii namallee baastanii gaafattanii gochuuf illee deemaa jirtan suni har'aa qabaatii dhugaan isin jedha akka kootti yoo ta'e jechuudha cubbuu ta'uu isaa baraatii fuula rabbii dhaabbadhaa dhiifama kadhadhaa maaliif uumama rabbi namaa kenne irratti anatu beekaa anatu akkas godheen uumama kanarratti dabaladhee eenyuun ol ta'a jedhee tasumayyuu hin yaadu ani jechuudha. Kanaaf ijoollee akkasii immoo ijoollee akkasitti xiqqoo barumsa hin qabne immoo baay'ee karaarraa qaba waan akkasii sun jechuudha. Dafee namoonni akkasii osoo ilaalcha isaa hin jijjiirratiin osoo yaada bal'aa sammuu isaa keessa hin deddeebisin fiigee dhaqee rakkoo sanatti gala jechuudha. Kanaaf iyyuu waan akkasii suni ani hin beeku. Maaliif yoo jiraata waggaa 60-70 isayyuu nama eebbifamee jiraata bara kana keessa. Kanaaf ani kana qaama koo gana saarjarii hojjisiisee uumama rabbiitti irratti kan biraan miidhagaa kana caaluun dabala jedhee gizee maallaqa ndaa'u maallaqa xiqqoollee ta'a maallaqa amma kana baatee tasuman taasisu maal ta'a rakkataadhaaf yoon kenne maallaqa akkas godhu sana nama rakkatee miskiina har'a waan nyaatee dhugu dhabee mangada irra taa'ee toonii bo'u kana yoon kenne namarraallee waaqayyoorraallee sirritti jechuudha jireenya bara baraa eebba guddaa kan argattan jechuudha. Kanaaf waan akkasii tasuma jireenyi biyya lafaa isin hin dogongorsiisina hin dogoggorinaadha. Kuni maaliif jennaani karaa seexanaa hordofuu karaa namaa dhiisanii karaa seexanaa hordofuudha.
seexana kan waaqayyoodha yeroo hojii rabbii keessa galuudhaaf anatu aangoo qaba jedhee yeroo hundaa akka waaqayyoon maaliif akkamitti isin ibsuu danda'a maaliif seexanni amma fe'ellee jechuudha amma fe'ellee fiigee yoo fiigellee jechuudha rabbiin ashannafuu hin danda'u miti kanaaf akka sanatti isinillee har'a dachee kanarratti waan akkasiin godhaa uumama rabbiit irratti kan san caaluun dabaladha jettanii fiiguu dandeessaa wantoota adda addaa gochuu dandeessan garuu boru macarrasaan keessan lafuma kanaa biyyee kanatti gad dabalamtanii garuu akka lubbuun keessan hin maarramne immoo beekaa fi isinis waan hojjettan hojii keessanitti sirriitti sammuu keessatti seefii godhadhaatuma itti qophaa'aa guyyaa gaafa sanaa jechuudha. Kanaaf iyyuu wantoota akkanaa ani hin beeku dhugaan isin jira. Hin beeku dubbachuuf illee haasa'uuf illee baay'ee nama hasxallaa baay'ee nama jibbisiisa. Baay'ee nama jibbisiisa. Kanaaf waan akkanaatirra of qusadhaa dhugaan isin jira obboloota koo. Keessattuu ijoolleen haaraa taatanii dhuftan wantoota akkanaatirra of eeggannoo cimaa godhaa. Of eeggannoo cimaa godhaa. Wantoonni akkanaa isin hin dogongorsiisin. Kaayyoo keessanii biyyaa baatan kaayyoo keessan galmaan gaadhaadha. Maallaqa akkasitti wantoota adda addaa akkasiin hojjechiisan maatii keessaniif kenna maatiin keessan ittiin uffata tokko horii tokko haa geeddaratan waan tokko haa jijjiirratan dhugaan isin jedha. Kanaaf waan akkasiitirraa of qusachuun barbaachisaadha. Yoo dogoggore lafa kanatti dogoggorte jedhaati yaada keessan koomentii jala naa kaa'adha. Dogoggora koorranan sirradha. Nama ta'ee namni hin dogoggorre sababa hin jirreef jechuudha. Kanaaf laayikii godhaa sheerii godhaadha. Namoonni yaada biraa qabdan sirriitti yaada keessan koomentii jalatti nuuf qooduu hin dagatinaan isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti turtii gaariin isiniin jedha. Nagaan naaf turaadha. Baay baay.